deebi'uun khayrumaa fi Oromoo baga jiraattan bakka jirtanitti nagayni Oromummaa isin faana haa ta'u isin waliin haa jiraatu. Uummanni tokko seenaa isaa jabeeffachuun, lafa isaa jabeeffachuun, eenyummaa isaa jabeeffachuun murteessaadha. Ka beekamtuun eenyummaa keeti. Eenyummaan kee tokko Oromummaa kee. Oromummaa ogaan Oromummaan waa hedduu baadhata. Oromummaan biyya qaba. Oromummaan aadaa qaba. Oromummaan safuu fi duudhaa mataa isaa qaba. Oromummaan seenaa uummata tokkooti. Paakeejii jechuudha. Oromoo hoggaa yennu waan laafatti kan laalle. Oromummaan it is very heavyweight. Waan ulfaataadha jechuudha. Oromummaan cufa keenya kamataa ol qabu. Eenyummaa keenyaan akka boonnu ka godhu. Rabbiin ilma namaa hoggaa uume akkatti uume fi bakkatti uume qaba jechuudha. Ilmi namaa cufti adii gurraacha waaqeffataa Islaama, Kiristaanaa fi Buddhism. Rabbi biratti ilmi namaa cufti wal qixa. Rabbiitu uume waan ta'eef garuu waan itti adda ta'es ni qaba jechuudha. Kalaraan adda, amantaan adda, qubsuma naannoon adda, sabummaadhaan adda jechuudha. So sabni Oromoodha saba guddaa gaafa Afrikaa angafticha kuush jechuudha. Angafticha kuush hoggaa yennu ragaa malee miti mormool qabannee jennaa jechuudha. Burqaa sirna dimokiraasii ka keessaa burqeen ummanni Oromoo. Ummanni Oromoo ummata jaalalaa fi kabajaa eenyuufillee qabu. Ilma namaa dhiisaa bineensa gaaraallee akkatti kunuunsa ka beeku. Muka Rabbiin uume kana hoggaa muru akka itti muru ka beeku. Bishaan Rabbiin badhaaseen akka itti dhimma bahu ka beeku jechuudha. Ummata jecha namaan hin jenne nama qusatu. Dhalasaa caala kabiraa kunuunsa. Dhalasaa caala kabiraa kabeelaawee nyaachisa. Ummata akkasiiti jechuudha. Ummata kabajaan maltuuf, ummata jaalalli maluufi. Ummata fakkii gaafa Afrikaati. Ummata abbaan fedhe dhufee keessa qubatu. Ummata abbaan fedhe dhufee lafni kan namtee fi irra qotatu. Ummata abbaa fedhe hojii jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa taanaan, biyya Faranjii taanaan Oromoon yakkaan hin beekamu. Oromoon hojjetaadha. Oromoon barataadha. Oromoon jabaadha. Kanaan beekamnaa jechuudha biyya Faranjii tana keessatti. Magaalaa keessa jirru magaalaa Minnesota keessatti Oromoon disipiliinaan beekama. Joollee teessan akkami guddiftanii akkana karaarra keessan haga bakka bu'oonni isteetii nuun jedhan takkatti jechuudha. Community ilmaan simataa wali qabdu. Community wal dhageessu, wal jala deemtu, wal jaalattu. Ilmaan si akkatti guddistu beektu. Badiirraa akkamitti ko oolchitu. Ummata kanaati jechuudha nuti. Ummata namni nu keessa jiraatu quba itti laatu miti. Waan tokkoon dhagee kaleessa. Oromoo Dirree Dawaa ውስጥ ኖሮም አያውቁም አልነበረም ወደፊትም አይኖርም ሁንቁላንና ምን ለመሸጥ እየመጡ ነበሩ እነሱ ራሳቸው ነበር እዛ መቶ ሁንቁላል ገዝቶ ወደ ጅቡቲ የሚሄዱት ለምን ጅቡቲ ሁንቁላል ስለሌላት ማለት ነው እሱ የራሱ ታሪክ ኦሮሞ ላይ አፕላይ ያደረገ ነበር ማለት ነው የትላንትና ልጅ የአደም ፋራህና የሙስጠፋ አግጀር ካድሬ ነው ልጁ ባይ ዘ ዌይ ኦሮሞ እንቁላል ለመሸጥ ነው ወደ ድሬዳዋ መመጣው እና ገጠር ውስጥ ነበር መኖረው እነሱ ራሳቸው ያው እንቁላል መፈለግ ነው ከጅቡቲ እስከዛ ድረስ የሚመጡት ይሄ የነሱ ታሪክ ነው በምን አይነት ጫማ እዛ እንደገባችሁት በምን አይነት ልብስ እዛ እንደገባችሁት እናውቃለን አንድ አካባቢ አንድ ቦርደር ላይ ስለምንኖር ማለት ነው ስለዚህ አፋችሁ ረዝም አርጋችሁ ሳታወሩ በፊት ትንሽ ቀለል ብታደርጉ ጥሩ ይመስለኛል ይሄ ልጅ ከራሱ ተነስቶ አይደለም የተናገረው የሆነ ባክቦን አለው ከድሬዳዋ አስተዳደር ውስጥ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ ለህግ ካልቀረበ እዛ ውስጥ የሚፈጠር ነገር ቀላል አይደለም ማለት ነው እነዚህ ሰዎች የድሬዳዋ አስተዳደሮች ውስጥ ያሉት እኛ ሶማሊ ወይስ ኢሳነኝ ባዮች በየቀን ሽጉጥ ከጅቡቲ እያስገቡ እየተሰማ ነው ላዩሽ ያን ሽጉጥ ለማን እያዘጋጃችሁት ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ ያለው እና ያ ስብሰባ ላይ የተደራጁ ሰዎች በሙስጠፋና በአደም ፋራህ የተቀነባበረ ዝግጅት ነበር
uteellisan uteela abbaa qabeenya Soomaaliti warri tikaa habiyya sanii isa warri dameen tikaa isaan isiniin jeetu dhalataa isaaniiti maaliif joollee Oromoo ta ganna 25 fi ganna 30 mana dirree dhawaa mana hidhaa keessatti ittiin faradan aqaab higgen isaanii tikni isaanii walii galanii joolleen san sabboonota waan tahaniif akkam baane godhanii jechuudha dubbiin tun eeyoftee isan nageessiti obbeleetii teenya ta ji'a 4 dura duute talakkuu garaa qabdu Nasiyaa Ziyaad bira nageessiti jechuudha Nasiyaa Ziyaad warri ajjeese gatii isin revolutionistii taateef gatii isin sabboontuu fi qarree Oromoo fincila diddaa qabrummaa qeeroo bilisummaa Oromoo keessatti shoora isin taphachaa turte waan beekaniif waan amma lafa kaayyatan kana gufuu taati jedhanii dhawanii jechuudha inni biraan jirtu warri dhawees warrumamma walgahii kana gaggeessaa jiru kana jechuudha maaliif akka sabaatti hoggaatu qabne nama dhagama lafuma teenya irratti nyaatamanii dhugamanii lafuma teenya irra jiraatanii kaartaa sobaatii fi seenessa dharaa takalee habashaan Oromoo irra dalagaa turte qabatanii hoggaa gabbaan nama usisiiftuu jechuudha dirreen dhawaa lafa manguddoon afran qalloo dhiiga sitti ganneexxee lafee sitti caccabsite rabbi rahmataa godhuuf warrakka Abdusalaam Haji Ismaa'il Wadaay Ismaa'il Galmoo manguddoo hammaqaa dhiisa warra isaan lafa isaan gatii itti kafalani lafa burqaa artistoota handura Ali Birraa Ali Shabboo Afandisiyyoo Himee Yusuf warrakka abdiyuun kana faayichuudha burqaa eenyummaa Oromooti burqaa qabsaa'oota madda dhaloota riqicha Oromoota walif fidaa saboota laftitun lafa artistoonni khalee bara 74 bara 73 baandiin aduu birraa baha Oromiyaa irraa kaatee lixa Oromiyaa dhayxee ummata Oromoo walif fiddeedha lafa goottana kana keessaa meeranidha sirni gabroonfataa Habashaa Oromoo waan duudaa garaa godheef gaafa baandiin aduu birraa achi dhayxe alla afaan akkana mi'aawu kun eessa bar ummanni kun ummata keenya bara 74 keessa baandii san laaluudhaaf Oromoota akkasi dhufeessan simachuudhaaf Oromoonni ijji isaanii imimmaan guutee naannaa wasanitti joolleen gammachuu keessa warri lubbuu isaanii dhabanii mukarraa qaaranii kufanii du'an akka jiran beeytu hiddi dhaloota Oromoodha bakkan qabu dangan qabu haga Wacaaleerraa haga Matakkal Walloo Kamiseerraa haga Buraayyuu haga Gujii Boorana Jimma Elloo Abbaa Booraa hiddi Oromoo hidda mukaati ballaadha lafa keessa ballaadha lafa keessa dheeraadha khamuramuu miti khacituu miti gaafa alagaan dhuftee lafa Oromooti irratti killee gurguruuf dhufan jettu warri khaleetis maal jechaa turan ban Madagaskar irraa baharaan dhufan yookaan bishaaniin dhufan kaan taatu akka qurxummii bishaan keessaa ol bahe jedhan dhufaa dabraan yoom seenessa dharaa Oromoo maqaa xureessuudhaaf isinirra hojjeta warri ilaalcha akka gurbaa sanii qaban abbaan mana uteela saniitillee itti gaafatamuu qaba arraba kana akka Oromoon arrafamtu ka godhe abbaa qabeenya saniiti jechuudha warri walgayisan fandi godhe itti gaafatamaa biltsiginnaa dirree dhawaa kaameeraa teenya keessa seente ati harma Oromoo hootee ka ciniinte ija Oromoo duraa isin baatu dhugaa Oromoo duraa isin baatu sabni Oromoo wanni ila hangarraa dagaagee ballatee namuu qaqqabuu dadhabeef gatii angafticha kuushteef gatii dhugaa qabuufi Oromoon arra ol jira namni gaddeebisu hin jiru Oromoo wanni tokko qoftiin karraa irratti garaagarummaa siyaasaa ka isa jidduu jiru gattaa'ee furachuu dadhabuu qofa malee warri Oromoon baharirraa dhufte Oromoon killee gurguruu dhufteettan
أورومون بك إسياد دني في بك إسن التلال تنهنجرتو we are way far مصطفى عجر وهيجي دول كياجا مصطفى عجر واي دول كياجا إيرنا إنتان دافنا مسينا إنه دول كياجا وانكو دمنا دول كاجو واكي مصطفى عجر دول كات كولا هذا هاي أوروماد وادول كي بابلا فنيان بيرا فنيان هجوبا إن عسامبا دال كاني ودال أولي هاي شعب أورمال لده أو قبيل جارسو لده جارسو دقال لده يا بيا موليس أبا قدا ميشو موليس أبا قدا نفتي هراه يجا ويلك أورمها وكل شيء وميش هذا دو كلام قرين يسيد من هلا يسيد تاسي مسكح هذا كسار حداد ربتي دالك حاجة إن هل إرب أنداد أتسينين وكا سومالوين ويكادم بيسا يا دردا بأنغالي مركز ده هيسين جيجيجا لا آموسي سوماها أرنت جيجيجا إلا صفراد ربتين أرنت جيجيجا إلا صفراد ربتين أرمضات كاقا حسين قبل كا جارسو ديغان كجارسو وانا لغو سوعلين إذن كان straight up اللي نقدقي لا يسكو مداوانا أيو markaad adigu adadkaaga u doodaysid kuwa kalena dad u dooday leeyihiin taasina waa inaad la socotid nin dhagax ka dhashay ma jiro nin geed ka dhashay ma jiro halla ixtiraamo halla isdhex deganaado halla isjeclaadaan dhahnay taasaad cabsi moodee miyaa taasi mana dhici karto saniif wani deemu jiro yo ijek aroodhaan hillaalle booda khaysa gatiinu qafalchiifti إرد الدبي إنجا أما اللي دبي إنجا اتقافة ما بالسجنا دريت أوا دمي تكا دريت أوا أنا متش تكا أبا هلنجا دريت أوا جري أورمورا يكدا لغو جرو جرا خنا يشود على التوتا ورّو الله خينيا ورّا خلي غرغرو فنون جان كان يشود ورّكم قافة سوق الدبيتة تشوف لفع عدل دك أنيس لفع أفر أكرم بكر رقبتين شوفتين يا شاتوران سوق الدبيتة تشوف دك أني بيخ على عدل لفع عدل لفتين يمو كل إنسان جان سام بتشوف رفن بنا بتشوف رفن بنا كبن نانوان أنت لدت بنا في جما بتشوف رفن بتتني جلن جتشولا خبيتته يلام أشافة تي يوان جوف يرون في الرجال جيسات الرجل أنا سانيتي ونمت هون وانك انداوي باجتني اتبهي هورين اترمدمي همنان مقالاتنا مقالات هين يقونا يعني جو هين هجتو ورمو ميديا رتب الرئيستاني دبين دريدواتون دبين نغوشيشين اللوم تجان بيفيت الرواني نغوشيت قول انجرو أكما خلي بحر دار دايت أني شافي أوروميا خيسا أماري كرسي كباتشو كبيتان الراس لأنه وخنا نغوشيشين فينا 50-50 أشوفيو تيسنتي قالا مالجن دي بيتشا دوبا ساني الأليه جان أكاستا يجور لفا أورومو ترات واني نغوشيت قد أما ينجر والكيس جراتشو ندنداما absolutely أكما نتبيجتان جرو والكيس جراتشو ندنداما قارو لفا إفي مرقفي دبرساني خانو داف نغوشيت غونا جاني أورومو أداديبون جيتشا خانا اللي تلمبون فلو وصلاتو ما سياساتنا سلا ديفتانيين برباد واني أنا بيتو موتو ما خانا نمدورة دابتو موتو ما نكون أورومو فيت أجرة فيت أجرة جينا مدورة دابتو موتو ما نكون أورومو ريكا دلقو جرا دلقو جرا جينا مدورة دابتو as odon tayin biyya keessa illee gaafaan ture akkasittiin dura dhaabbachaa ture gaafa ummanni harka dhawee machaayif wallaalesan an dhugaa oromoo waltajjii baaseetiin dubbachaa ture jechi garuu dheengadda ja'ame hadirree dhawaasan sirriidha waan sirrii jee waan dhugaa jee lafti oromoodha lafa oromooti mootummaa iyaadiqiitu shira siyaasaa dalagee maayinooritii ukkaamsuuf san godhe dhugaa isaati garuu kun gahaa miti lafa oromoo cufa oromiyaa jala deebi'uu qabaa jenna lafa oromoo tirratti compromising hinjiru wal sosobuun hinjiru jechuudha ifi yettanii gootan ammaas ifi yettanii gootan jaalattanii odoon ta'in ifi keessanii yettanii gootan
Maalif Oromoon gaafa ka'e bakka itti dhaabbatu waan hin qabneef jechuudha. Kanaaf Oromoo waan maddii teessan jiru laala, waan deemaa jirus laala, diinni kamitti ija isinirra deeffates laala, hammanumaan isin dhaabba. Waan cufa dura wanni tokko qawwee caala tokkummaadha. Oromoon gaafa ol qabate waan cufani mooha. Gaafa ol qabate waan cufani injifata. Rabbiin waliin jira dhuga qaba gatii ta'eef. Saba dhugaansaa cubbuu adda addaatiin ukkaamamee survive godhee as ta'e waan ta'eef tokkummaan Oromoo humna. Qeeroon bilisummaa Oromoo humna rasaasaatiin miti kawayyaanee darbiti. Tokkummaa uummata Oromootiin. Wal dhufeenya saba keenyaatiin. Gaafa kamiseen dhiigu tuulamaa dhiiguu ture. Gaafa afran qalloo dhiigu maccaa dhiigaa ture. Gaafa booranni dhiigu gujii dhiigaa ture. Akka laafatti asin geenye. Akka laafatti isin dhufne. Karaa laafaa isin dhufne. Qoree meeqa keessa dabarree. Fanjii meeqa irra tarkaanfannee. Rasaasa meeqa habbuinee. Barataa meeqa awwaalamee. Abboottiin meeqa fannifamaniiti as geesse Oromoon. Dhaloonni tuulamaa ka obbeleeyyan sadii bakka takkatti hin fannifamin hin jiru. Dhaloonni afran qalloo ka manguddoon diidan bakka takkatti hin rashanamin hin jiru. Dhaloonni maccaa ka ciibsanii hin qalin hin jiru. Kana cufa dhiiga keenyaa bakka takka walii yaa'ee walii ititee akka nuti addan baane nu godha. Dhaloonni waan cufaaf qoricha. Dhaloonni waan cufaaf fala. Humna ibiddaa caala tokkummaa keenyaatu diinaaf qoricha.